Kalaas. Laa liinaan boo'in. Kalaas qaama wanni boosi wanni si boochisaa jirtu barsan beekumsa hin dirre yookiin namaatu shayxaana yookiin siinii si dalaganii akkas taate malee liinaa kalaas. Kalaas taa'inaan boo'in nutti. Naan kalaas baaba. Kalaas liinaan boo'in ka. Liina. Liinaan Ata boo'in. wayinumaa si godhe. Kalaas maan goone shaamil matumara jettee malee. Eessatti sirra guuree maatis darsa. Anaa si kalaas dhiifama. Akkas jechuudha daawwattoota keenya maaliif yoo jettan namni waan balleesse hin yaadatu jechuudha. Namni hundinuu waan balleesse hin yaadatu jechuudha. Waa hedduu waan inni sun waan akka malee hamilee nama cabsaati waan akka malee jechuudha. Fiidiyoo ta'e fiidiyoo ta'e. Isin warri na gorsan warri du'aa na gootan rabbi isin haa gargaaru jettanii warri du'aa na bira dhaabbattan galatoomaa rabbi isin haa gargaaru isinillee bakka jirtan hojii teessanillee rabbi isin haa laaffisu rizqii adda addaa illee rabbi isin haa kennu rizqii tabarkaa qabdu jechuudha. Tamaatiin isa walitti isin hawwattu walitti isin qabdu rabbi isin haa kennu umrii teessanillee rabbi isin haa dheeressu akkasitti yaada murata isinillee rabbi isin haa guutuu jaa alhamdulillahi rabbil aalamiin ani immoo asii argaa gammachuu baay'ee baay'ee takkan gammadee waan hin qabu namni gammadee tokko beekadhu Eh, waan jiru. Angatti immoo edaan boo'ee meeqa Sah wallaahi dhugaa. Edaan edabar imaan qabaniiti dhiira dhiira keessa deebi'eetuma ifirraa argee beekan qayyee alhamdulillah hedina akkam jette edaan argee beekan amma Eh wallaahi. amma imaanaan bar sheekha bira dhaqeetiin gara hunda sheekha risaalaa godhee sheekni kootu naan jee akkam jiru assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota qaqqaaliiwwan ilmaan oromoo kan biyya hundatti argamtan Keessaa fi alaanee. Nagaa isin gaafanna akkami baga rabbiin bara haara kana isin ga'e alhamdulillahi warra bara hunda gahu rabbi nu haa godhu jechaa nagaa asumaan isin gaafannaa liinaa teenya rabbi nu fayyisee jira alhamdulillahi rabbil aalamiin warreen akka keenya gammaddan ee gammachuun teenyaas gammachuu teessanii gammachuun teessanis gammachuu teenya jecha akkasitti gaafanu alhamdulillahi obboleettii tiyya liinaa ta rabbiin taaliin wal barsiisee haadha manayyaa naa fiddee Anilleen haadha maniyyaa wajjin wal qunnamsiiftee akkasitti isii waan isaan itti godhan san dawaatti gootee itti rabba'amtee jechuudha osoo quba hin qabaatin jechuudha eega isiin fayyite naaf itti booda isii wajji wal barree osoo nama wajji dawaa nama hafe itti godhaa deemu jirru isiin harka fayyaa dhabde akkuma gartan sanittiin baarake amma namni garii yeroo dhiiru isiin tuni maal taatiifi manumsaatu hin jiru shaaf jechuun ni malaa beekadhu ilmi namaa jechuudha. Ani immoo jechuudha maaliif beektaa obboleettiin tun jechuun obboleettiin namaa hin dhalattu beeki. Si galee maaliif jaartiin illee ni fuudhan jaartummaan turuhu dahaba nama beekutti jaartiin dahaba beekadhu jaarsi jechuun azara ilmoo teetii tasii hambifti. Ee maqaa kaa dhala jennee akkasitti ilaallu malee azara ilmoo teetii tasii hambifti warra haqa jaartii illee beeku rabbi naa godhu haqa jaartii keenyaa wallaalaa miti waliigalteedhaanii isiin sunillee ni beeyti waan liinaan taate waan irra kutte waan dalagaa turte hunda laalteeti akka liinarra yalaa hin galle ittee naaf isiillee wal ta'an jechuu akkasitti gara liinaa kanatti yeroo hunda mul'achuu jira jechuudha. Sa. Ani wanni na fardii ta'ee wanni natti akka malee na ta'ee asluurrallee isumaan dura fayyifadha jiru. Alhamdulillahi rabbil alamin na fayyite isii sana fayyisuu barbaadeeti osoo hojii yaa jirru akkuma gartanitti gurbatti osoo yaa jirru na harka qabdee dhiiga afaan hin dachaafte jechuudha. Akkas jechuudha. Amma isiin dhukkuban qabdu alhamdulillahi rabbil alamin waan amma dura gaa irratti hojjechaa turanii wanni hundinuu isii tana rabbi nu haa qulqulleessu waan haa balaa hamtuullee rabbi nurraa haa qabu jechaadha. Akkasitti jechuun waan qabdan waan isin qabdan akkasitti komanti nu godhaa alhamdulillahi rabbil alamin diina illee ni haasofsiifna. Insha Allah rabbi hajuu Abdallaanis kunooti Mubaarakis kunooti haasawallee feetan naaninis kunooti ani wani na barbaadu wani na gammachiisu wani baay'ee na gammachiisu akkana waliin taphatu isaanii jira. Akkana waliin taphatan. Laamee laa ilmoo sana jechuudha. Ilmoon haadha wallaantu beekadhu. Antanaan siin jaamee Abdallaa waan qabu haa haasa'u. Akkas jechuudha daawwattoota keenya shaamil yaada isaa fixate haa galatoomu haa ulfaatu obboleessa kiyya qaalii fi gaarii namaa maaliif yoo jettanii galata isaa rabbummaan isaa haa deebisu malee ani deebisee fixuu hin danda'u jechuudha. Ilmoon tiyya tullaan wallaahi irraa dhiqee itti uffisee jechuudha. Wallaahi hatta rifeensa rifeensaa daa'ima tana jechuudha daa'ima tana isaatu irraa dhiqee irraa tolche jechuudha. Siinaa Saniifuu siinaa tokko baran. ilmoo dhalaa guddisaa jira kophaa isaa quba qabda ni beektan jechuudha. Mubaarakis kun akkasuma jechuudha. Inni ammaan tana haati Inni nama guddaadha. ummaan isaa ol godhannaan baxxaaniyaa seenee asiin baxxaaniyaa keessa taa'ee nu jeequ jira ni argitan sagalee isaa illee dhageessan jechuudha. Hedduu gammadde ijoolleen tiyya tun. Maaliif yoo jettan isa cinaa dhaabbatee osoo mana isaa hin galin jechuudha. Ani beekalaa laajjeetti bisnama. Mee dubbisi baaba? Baba. Naani. Shantuun. Naa kun naani la. Kun lola. If gartee. Salaam. An waan hin keessa tures hin beeku jechuudha. Naani. Laali mee. Mevlan. Naani. Maasha Allah. Maasha Allah maasha Allah. Akkasitti an waan hin keessa tures hin beeku an bakkaan jiru bakkaan keessa jirus hin beeku amma gizeen ka'u kuno as tattaa'u Abdallaa fi Shaamilii fi Mubaarakii fi Naaniidhaan agaree jechuudha. Garuu alhamdulillaahi rabbil aalamiin si dhukkubee dhiyoo tana xiqqoo si dhukkubee naan jaani ani quban qaba jechuudha. Amma immoo kunno alhamdulillaahi fayyeetiin jira. Rabbi umrii isaa haa dheeressu Shaamilii fi Abdallaa illee warra dila kana hunda natti dararamee dawaa na godhee as ga'e kana gaa Rabbi fayyaa isaaniif haa kennu. Amma waan nu goote ni beekta. Maal isin Waan nu goote fiidee waraabamtee lafa jirti ni beekta. maal godhe? Ablee shaamil bakka shaamil mataa jirti yoo ni magartii bar. Laati ni yoo. Waa takka isin waa ila nagaa jabbiyaa si waan deema. Eessa mee Shaamil? Laa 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 laa. Ni beekta sammuu Eessa? if quban qabdu jechuudha. Mee eessa agarsiisi yaa Shaamil? Laa laa ati nan dirre. Asirra madaan madaan ni jirti. Yaa boo nagaa qabu ganna Mee wallahi. Wallahi ni jirti madaan. Mee yaa Shaamil agarsiisi haa. Akka daawwattu kan maaliif beekumsa waan hundi dalagaa jirti jechuudha. Har'a garuu alhamdulillah fayyitee jirti. Ee fiidee ni jirti fiidee mubaarak waa garee Eessaan jirti. jire umma? Ee Wallahi. Madaa irra jira? Mee na agarsiisi haa yaa Laa, laa, Shaamil laa, keenya laa. dhiifama gaa beekee Sabii jiru yaa haati, Shaamil. haala, Mee as qabi siin laalaa Liina, obboleessa kiyya. Liina haraas haraas. Laa Liina booyin. Kalaas qaama wanni goosi wanni si gochisaa jirtu barsan beekumsa hin ta'e yookiin namaatu shayxaana yookiin siirii si dalaganii akkas taate malee ni kalaas. Kalaas kan hin boo'in nutti. Naani kalaas baba. Kalaas ni hin boo'in ka. Liina. Liina Gatoo wayinumaa si godhe. Kalaas maan goone shaamil matu mana jirti malee. Eessatti sirra guuree maatii darsa? Anaas kalaas dhiifama. Akkas jechuudha daawwattu keenya maaliif jettan namni waan balleesse hin yaadatu jechuudha. Namni hundinuu waan balleesse hin yaadatu jechuudha. Waa hedduu waan inni sun waan akka malee hamilee nama cabsaati waan akka malee jechuudha garaa nama balleessa jechuudha. Viidiyoo laaluu fa'aa nama sodaachisa hedduutu jira jechuudha daawwattu keenya. Akkas waan san hunda dirqama osoo nuti itti himuu Anuma ta'in amma kana hunda godhe waan amma mubaarak juu kana hunda. san kaaf beekumsa wayii ta'e jedhii nama jira. Biraa ta'u maal goone? Laa namni biroo hin jiruuti jechuudha. Akkas jechuudha daawwattu keenya. Saniifuu ammaan tana jechuudha badii san hundaa'u viidiyoo hedduu tan isin argitan tan utuu ilaaluu sodaanne boofa waan adda addaa waan hedduu waa hedduu jira jechuudha. Waan sanii irra Adda waan biraa siin jiru. laaluu feene. Saniifuu inshaallah amma amshi isin fayyu jechuudha. Isin fayyitee as dhullee. Ana kanaan jaa daawwattoota kan jedhaan amma ni beektaa. Namni tokko namni waan beekin godhin tokko dabalii hin garsiisanii suuta suuta himanii eegaa asirratti booda. Ni fuuti telefoona kan ni fuuti telefoona amma telefoona. Harkuun nama jira booda laakiin suuta suuta himanii hin barreessanii beektaa. Boodaa jiru magatti shaamila amma telefoona kiyya akkana irraa fuutin ollaanii seenti. Wallaahi isa dura suuta garsiifta hoo ati bamanaati kana suuta jetteeti tasgabbiidhaan. Viidiyoo irratti osoo hin taane. Yeruma sanuu duratti yoon itti himee jiru faamuu qabdi. Isii wayii waan sana beekumsa wayii daleete. Suutuma. Viidiyoo san yoo irra gartee Yoo viidiyoo san wallaalaa irra yoo wallaalaa hiyyallee ta'e kana isin haadha ilmaan keessa suuta faamsitee suutuma suutaan ittiin dajee ta'e garuu. laa san illee osoo hin ta'in san beekumsa hin darbe amsi isin fayyu. Alhamdulillah isin fayyidee ishee godhu waan akka Fayyidee jechuudha. Fayyideetu ilmoo isin irraa Ammallee fudhattee ammallee jechuudha. Yoo viidiyoo illee irraa waraabuu dhaqqabee yoo dhaqqabe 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 illee sheeka bira dhaqeetiin dawaa ganaallee fuudhaa fi dawaa jechuun isii isiin dirqama eegamuu qabdi beekamu. Ganaan dirqama eegamuu qabdi ganaan dawaallee fuudhee kennaa fi inshaallah guyyi tokko rabbi haa jiru ganaan sheeka bira deebi'ee maallaqa illee waan hafeef rabbiin yoo laalaa bise laalee geessee jechuun akkasitti dawaallee waan hafeef irraa fuudhaa fi inshaallah. Bas akkatti illee hafte biyyaan ana obboleettii biyyaa obboleettii jechuun dhugumatti obboleettii wajjin illee bichaa hin beekamu. Akkas jechuudha daawwattoota keenya inshaallah ammaan tana jechuudha dirqama asluun mana kaan keessa jechuudha eega eeda akkasitti jechuudha dhorkinee lafa dhahee rafe Rafu jira ilama. ila ammaa hin kaane jechuudha eeda halkan Waaqoo sa'aa adaa waaqoo nyaateetuma hirriba deemee kam. sa'aa 3 moo kana takkaatu rafee beeku hirriba nagaa rafee hin beeku sheeyxaanaatu sammuu isaa olii gata oofa jechuudha. Asluun ayyu asluun fayyee qulqullaa'ee jaartiin tiyya eessa jirti jaartiin tiyya dhalte moo akkamii jee akkasitti halkan edaa guutuu boo'ee nu boochisaa ture. Wallahi akkasitti Erga kaameeraan adda bee booda nyaat yaa bule. boo'ee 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 usuu dide jechuudha. Halkan guutuu akkasitti nama kana hunda ollaan kun hundi nu dhufanii maal ta'ee boo'ee maal ta'ee boo'ee nuun jedhan wanni ta'ee boo'ee haadha mana isaa akkana waa hundi nutti hime. Seenaa hedduu waa hedduu ka'ee ture jechuudha. Yeroo sanitti ani maallaqa harkaan qabu mana hakimaa seenee hoggaan dawaa isii garaa dhukkuba dawaa fuudhuuf sanitti maallaqni sun na hanqatee jira. Aareetiin mana sanirraa gad deebi'ee jira. Yeroo san mana sanirraa gad deebi'u malee ani fuudhuu hin beeku jee. Ammoo wanni sun akka guyya 2 moo 3 na fakkaatti jee. Achii as jechuudha. Guyya 2 moo 3 na fakkaatti jee. Saniifuu isin dhaltee jirti moo akkamii nuun jee. Ilmaan lama dhalte isin lakkuu Nabiilaa fi Nabiil dhalte Nabiilaa fi Nabiil dhalte jennaan inni Hin boonye dhugaa. boo'umaan Iyyee osoo ideen siin jee bara mana bakka isiin duraan beektu san hin jirtu. Bakki isiin duraan itti beeku san hin jirtu. Dirqama deemee eda ee dirqama deemee ilaaluun qabaa nuun jee halkan sa'aatii sanii yoo biyya akkas jechuun daawwatta kan maaliif yoo ta'an bakki isiin duraan jirtu mana birooti mana san dhaqee achuma ilaaluun jee mana san hin jirtu mana san irraa jijjiirtee bakka fagoo jirti jechuudha. Halkan sanis biyya namaati yeroo keessa gabbaane as karaa nu qabaa waa hedduu jira jechuudha. Saniifuu inshaallah amma jechuun hoggaa inni hirriiba irraa ka'e asrii tana booda suuta Qaama irraa dhigaa jesheen laa. Qaama irraa dhiinee suuta Qaama irraa dhigaate. uffata irraa jijjiirree akkasitti isa fuunee dirqama haadha isaa san bira geessine malee akkanumatti jechuun qullaa isaa qullaa jiru fuunee hin geessinu liinaan fayyitee alhamdulillaahi liinaa wajjin geessina liinaa yaada kee kaasira qabdu. Tiyya nagaya bar yaa Abdalla ta aslu tanaan nama rifachiisa malee tiyyalleen garuu shaamiliin akka malee godheette. Tashaamil rakkoon qabu tashaamil rakkoon qabu. Waa takka nan Ta godhe. asluudha amma dirqama fuunee haadha mana isaa bira geessine. Aslu. Eega. Anis natti aaruun dhabdu wayin itti deebi'a kun achumaanii. Sitti naa reessee si gartee jirti bara akka haala haala ati keessa jirtu bara si agartee Ana jirti. alaamaa keessaan jira isa. Naan dhagee garsee. Ati itti dhabu jirtaa mi? Haala isa naanaa of shaamil wajjin dheedha aduu kaneetu naaf shaamil wajjin dheedha. Akkas jechuudha daawwattoota keenya maaliif yoo jettanii akkas jechuun maaliif nuti Kanoo ga akkamitti jiraachisu jirtan dura? naani moo Dandeettumaan jira. Wayi. Dandeettumaan yoo Maal asii waa meeqa dalagnee waa nuti nyaataa fi dhugaatii nu godhatu yeroo filsan jechuun nu biraa bakka dalagaa siitti deemtee bakka dalagaa jirtu jechuun nuutu nyaata hunda maxbaxa seenee dalaga. Ni beektaa miree haala jiru akkasitti daawwattoota keenya jechuudha. Saniifuu dhugaadha yeroo isin filsan jaartiin shaamil edillee qunnamtii biratti jaartiin shaamiloo filsanoo jechaa jirtan jechuudha. Maaliif filsan nyaata nu goote jechuun mashquula taati bakka hedduu nurraa qabdee yeroo garii ijoollee nu gargaarti yeroo garii dalagaadha biyya arabaa. Ani ani asin mul'achuun kee isiin bakka san qabuudha ani bara. Isii waa hedduu irra dhiifne jechuudha. Saniifi isii mana keessa dhiifne yeroo waa barbaadne yeroo dawaa barbaadne yeroo maallaqa barbaadne deemtee bakka maallaqni nu hanqatetti liqii fuutee namarraa jechuudha. Nuu fiddi nuti ammoo isii lafa qabna jechuudha. Bakka sanitti telefoona lakkoofsa nama sanitti kaa'inee deemtee bakka sanirraa maallaqa waan adda addaatii fi waan mana kana keessa nu barbaachisa isiin nu buusaa jira jechuudha. Kaameeraa irratti as hin bahini malee hedduu nu gargaaraa jirti jechuudha. Yeroo hedduu isiin nu cinaa dhaabbattee isiin nu gargaaraa jirti. Edda filsanoo eessa jirti filsan eessa isin biraa kuttee nu bichaa turte jechuudha. Viidiyoo irratti komantii irratti sanumaa fi isinis mashquula taate jechuudha. Karaa kaaniin mana bakka meeqa isii waa meeqa qabu jirti daawwattu keessa. Saniif isii as hin baasini malee bakka isii shaamiliin nu qabe. Shaamil akkamiin bakka isii isinii qabe yoo jettan kan rafne, kan nyaanne, kan dhuyne isa jechuudha. Kan halkanii guyyaa numa deemu, kan yoo isheen risaalaa barreesse ka'ee fiigu, kan yoo isheen dawwale ka'ee fiigu, kan yoo ijoolleen beelote ka'ee maxbaxa dhaqee nyaata godhu. Shaamil jechuudha daawwattoota keenya. Inshaallah akkasii asumaanuu nama hedduu jira. Warri shaamil yuutuuba banadhuu jechaa jirtanii jechuudha. Inshaallah yuutuuba yeroo muraasa booda ni banata yuutuuba isaa isiniif hin beeksisa jechuudha. Achumaan dheexaniiti laayikii gootanii yaada keessan wajjin ni dhufa jeetii yaada qaba. Akkasumaan bishaan Egaa fitti nama kuu barbaadaniiti dhugaadha wanni kuni egaa liinaa wajji wal bare liinaan gasin dhiisuu naan jette. Ani amma gaa dhugaa daldalaatii fi dhiirti tokkoo miti jaa namni gadiini. Ani ammoo isii dura dhaqqaalii ta'ee Abdallaan gaa inuu abbaa ilmaaniiti beekadhu abbaa mubaaraki. Egaa inni osoo isa beeksuu hin taane inni dhiira akka kiyyaatii na cina jira. Isa yoo inni jechuun waan humnaanis waan hin jiruun hin ja'anii jechuun waa jechuudha birraa saalfiin qabu jechuun hin barbaadeeti. Isiinuu na cina jirti alhamdulillahi rabbil aalamiin jechuun namni mirgaa bitaa fi obboleessa obboleettii qabu waan dhabe hin qabu beeki. Akkasumatti jechuun alhamdulillahi tun waan humaatii miti jechuudha. Yuutuubni soggaa banamee achumaan dheexanii isin beeksisa isin haa godhu. Beeksisa isin fedha. Achumaan sabsiraayibii gootanii laayikii maalis gootanii ani immoo waa'ee qilleensaa irraa waan karaan deemu beekan. An dalagadheetumaan mana gala. Manaa beekumaan bakka dalagaa dhaqa mucaa tiyyaa wajjin hanqaa haati manaa na bira hin jirsanis mucaa tiyyaa wajjin deema mucaa irraa dhiqee tolcheetumaan deema beekadhu. Ana waan tokko gara dhiyaate beektanii nama gubatee ilaalaa ibidda beeka beekadhu. Anneen gubadhee fi akkanatti hamma isin tun fayyitu wanni kun waan fayyaati osoo mana hakimaa taatee isan dina ilaalaa beekadhu. Osoo wanni kun mana hakimaa taatee dawaa mana hakimaa ilmeen duruu waa hunda jansanii yalaa lafa qabatan abata waan hin qabatu mana dhabda malee rabbiin nama gargaara beekadhu yoo ati ibsa namaa qabde rabbiin ibsii qaba beeku. Amma ishii shukrii rabbi galchu isin fayyitee dinaa Alhamdulillah rabbi fayyitee kana wajjin jirra bal'ina keessatti. Ilmoo sii fudhattee taa'u wallahi. Mee isinillee komentii teessanii baga fayyitee warri galata shaamil an galchuu danda'u galata shaamil maal godhi galchi abdala warri naan jettan komentii teessan naa barreessaa. Wallahi an galata an galanni rabbi irraa argama beekadhu. Fiidiyoo teessan fiidiyoo Galatoomaa teessan. isin warri na gorsan warri du'aa na gootan rabbi isin haa gargaaru jettanii warri du'aa na bira dhaabbattan galatoomaa rabbi isin haa gargaaru isinillee bakka jirtan hojii teessanillee rabbi isin haa laaffisu rizqii adda addaa illee rabbi isin haa kennu rizqii tabarkaa qabdu jechuudha. Tamaatiin isa walitti isin hawwattu walitti isin qabdu rabbi isin haa kennu. Umrii teessanillee rabbi isin haa dheeressu. Akkasitti yaada muraasa isinillee rabbi isin haa guutuu jaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ani immoo asii alagaa gammachuu baay'ee baay'ee takkan gammadee waan hin qabu. Namni gammadee tokko beekadhu. Eh, waan Ani jiru. dhugatti immoo edaan boo'ee beekan. Eh, sah wallahi dhugaa. Ani edaan edabar imaana qabaniitiin Mm. dhiira namummaa dhiira keessa deebi'eetuma. Ifirraa haga beekan qalje alhamdulillah liina akka fayyite edaan argee beekan amma. Eh, wallahi. Amma imaanaan bar sheekha bira dhaqeetiin gara hunda Eh. sheekha risaalaa godhee sheekni kootu naan jee akkam jirti bara akkana akkana haalaas waa takka yaadin ni wajjin naan jee waan takka illee yaadin akkam naan jee nin kijibelleedha kijibuun haraamilleedha liinaan bar obboleetii keen dalateera hiyyaati jeetiin kijibe. Eh, saniin duulaa filino. Akkasitti edaan obboleetii jechuudhaan innillee akkas wal qabne nuti immoo obboleeyyan rabbiiti. Harabbiiti eessa. Obboleeyyan rabbiiti dhugumaan obboleetii taate liinaan. Akka isa daawwattoota keenya inshallah viidiyoo tana laayikii godhaadha koomentii nu barreessaadha. Yaadni keenya kanuma hanga viidiyoo biroo qabannee walitti deebine. Assalaamu alaikum Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bara gaarii barnoota isiniif haa ta'u. Fayyaa rabbi isin haa godhu. Ka jijjiirraa karraa milkaa rabbi isin haa godhu hin jedhu. Akkasii. Ayya nagaatti.